Hanga ammaa roobni maaliifi ture? Akkana yaa khuxbaaf. Rabbi nu haa qajeelchu. Guyyaa irraa kana keessatti araarama Rabbi nu haa kennu. Qalbii teenya qalbii hogga asirraa baatee fi hogga duraan dhufte gargarii Rabbi nu haa godhu. Oduu takkaa jira. Gaaf tokko Muusaan rooba barbaaduu bahee jaldirreetti istisqaa'aan barbaada jee wali qabanii bahee kadhaa eegalan. Duumessi waan takka samirra hin jiru. Hoggaanii fi duumessi samirraa dhabame hoggaa Muusaan duuba yaa Rabbi nuu dirmadhu nuu roobi je'ee kadhate jaan. Yaa Muusaa, nama tokko jira isin keessa amata 40 guutuu kadilii dalagaadhaa. Na godhi jechi na waa na godhi jecha natti qabsaawaa ture, dilii dalaguu namata 40 guutuu isaa isin keessa jira. Ummatatti lallabi, iyyi, namni diliidhaan amata hanga kana hogguusanii. Duuba Muusaan sawtiin hedduu kana waan dhageessiftu akkamittiin lallabaa? Duuba namni sagaleen bira ga'uu hanqatuun mala akkami jennaan, ati numa lallabi, naaf biraan gayaa jeen. Yaadi ni lallabe, namtichi if dhagaye. Dubbiin abbaa hogguu deemtu mil'attee ilaalti. If dhagaye, riphiseetuma mataa qaqqabatee, "Yaa Rabbi na satar, yaa Rabbi na satar, yaa Rabbi naa dhiisi, yaa Rabbi natti araaram," je'ee waywaata seenee jedhan, dubbiin naaf deemtiyyee. Hoggaa sanii duuba Rabbiin ajaa'iba hoggaa inni akkasi mataa gadi buusee kadhaa eegale, na sattari je'ee, yaa Rabbi kiyyaa naa dhiisi jee, duumessi samirra dhufe. Muusaan bayaa jechuma jira, nu keessaa namni dilii qabdan. Duumessi samirra dhufe, roobni ni dhangala'e. Yaa Rabbi, duuba nama ati naan jette sanillee bahaa jee kaba hin garre, roobaa nu roobsite, gagguu duraa isiniin roobsu jette, maaltu tanaan dhufee jennaan, Rabbiin je'een jaan. Namticha sababa isaa gaafa duraa rooba isin dhoorkadhe santu gama kiyya deebi'ee na kadhatee, na sattari jee sattaree, yaa Rabbi kiyyaa naa kenne jee kenneefi, sababa sanin rooba isinii kennee, eegan isaa dhiise boodan isinii obaasee jee jaan. Namuma san agarsiiftu malee gaafa inni amata dila kana dilaawee naa wajji qabsoo godhu sanuu niin dhoyse. Amma ka inni harka kennee na dhoysi, na sattari, na araarami jee, akkamittiin dirree isa baasaa je'een ijaan eega inni gama kiyya deebi'e. Hoggaaniif waan kanarraa haasoynu, mata duree waan kana godhannee akka haasawaatti oggurraa kaanu, silaa maymaa isa keenyaa irraanuma haasoyna. Oduun tun taatuu ta'uu baattuu, Rabbii keenya hangam inni akka nama isatti deebi'e dhiifama godhuuf, hangam takka balaan musiiban sababa diliitiin buute hanga geessu, waan kan akka irraa barannuuf. Kanaaf roobni maaliif booda aane ta jettu tana gaafii nama hundaati. Maa ture roobni? Roobni maaliif as eege? Durnuma rooba, maaziyaan baatii roobaati. Maaliifi osoo hin roobin ba'e? Kunoo baatiin tunis guyyaa hanga tokko lakkaawwatte, diinagdeen dhumte, namni hedduulleen kadhaattuma jira, maali? Duuba hoggaa Muusaan, subhaanallaahi, nabiyyii Rabbii tahee dirretti bahee yaa Rabbi nuu roobsi jiru, salaata istisqaa barbaadee jiru. Isaan keessa nama tokko jira ka dilaawe tokko jechu tokko akka jedhamu kanatti. Namtichi tokkichi kun isumaa fi Rabbi irra wal quba qaba. Sababa san Rabbiin rooba samitti hogguu qabu. Amma haalli nuti keessa jirru yoo hawaasa keenyatti hogguu deebinu yoo sababa tokkichi sun deebituutiif hawaasni furmaata argate. Tokkicha namtichi sun amma ga hawaasatti hogguu deebine kalimoo dheengaddallee waan kana niin tuqe. Yaa kadhaa waa ta moggaatti nurraa moggaa miti, takkaa'uu waa nurraa hin laaftu. Namuu bakka jiru qunuuta jee tuma jira, bakka gattaa'utti jira. Ka salaata illee ni jira, salaata istisqaa. Maaltu jijjiirame hawaasa keenyarra? Meeqa salaata salaanne? Meeqa amata meeqan salaatin? Diliin rooba samitti hiite sababa namticha tokkootiin. Hogguunii fi amma oduun tun sababa namticha tokkootiin roobni samitti qabame, inni deebi'uudhaan roobni samii hogguu gad dhiigan, keenyatti hogguu as deebine muslimtoonni meeqaatu salaanneen jee? Ka jamaa fi jumaa quban qabne hoo? Salaata jamaan beeku, ka jumaan beeku, ka salaatuus akkuma san yoo salaates kanuma yeroo ifii qabu takkatti salaatuu jira moo kanuma yeroo Rabbiin godheefis salaatuu jira? Namni garii yeroo addaa baafateeti ta kophaa ta Rabbiin hin kenniniif ifii baafatee yeruma ifii fedhe sanis salaata. Salaata yeroo itti godhatee ifuma ta Rabbiin godhe malee akkasiitis meeqaa jira? Yoo ka zakaa eega Rabbiin qabeenya isaa keessatti wajjabsiise zakaan baafne ni jira moo hin jiru? Kam min waladin aaqil liwaalidayhi? Mucaan haadha fi abbaan mataa jabaatee haadha arrabsuu, haadha reebuu, tumuu, ergaa fi ergaa diduu, hin dhaqqabnu nuti, nu dhiisa, ka haadha abbaan halkanii guyyaa irraa dhiiga booyan meeqa? Yoo ka tumuu illeen dhabame, ka arrabsu meeqa? Yoo ka arrabsu illeen jiraachuu baate, ka isaan aarsu, ka waan isaan jaan gurratti hin qicanne, ka ifumaan deemu ifiin bulaan meeqaan tam ka haati ihi irraa jechaa jiru? Diliin haadha fi abbaan haqummaan dilii keessatti shirkitti aantee dhufte. Rabbiin haadha fi abbaa keessanii tola oolaaf hogguu jee, dura immoo haqa isaa himateeti, allaa ta'buduu illaa iyyaahu jee booda wabil waalidayni ihsaanaa jee. Akkasii meeqaantamii jira? Wakam min abin zaalimin li'awlaadihi? Abbaan ilmaan isaa miidhee, roorroo addaa irraan gahee, haqa silaa ilmaan abbarraa qaban dhoorkatee, ilmaan boochisee bittim godhees numa jira. Dila akkuma san, kam min akhin akala haqqa akhwaanihi wa akhawatihi? Ka haqa obboleeyyanii nyaatu, obboleessi obboleessa haqa isaa nyaatu. Akkuma san jaarsi jaartii miidhu, jaartiin jaarsatti mataa jabaatti. Meeqaantami kan ilmaan isaa, obboleettii isaatii fi haadha mana isaa qullaa yaasaa jiru, huccuu qaqallootti bitee? Kuman dhiyoo tana asitti isinii haase, abaayaa je'anii tokko dhufe, jalaan huccuu wanni takka kaayyataniiti, qomti tun bana fallaq godhaa yaate. Dhalaan manumaa gabbaati, jaartii namaati, takka obboleettii namaati, takka intala lamaan kana keessaa haga kana keessaan baatu, takka jaartii, takka obboleettii, takka ammoo haadha. Kakkana maallaqni itti bitu yoo huccuu qaqalloo san maallaqa eenyuuti? Jijjiiramee wanni kun turre. Gaaf tokko bakka mana barnootaa takkatti anis wahiin qaqqaraayyeetiin mana achi walitti dhufne, ijoollee takka huccuu qaqalloo tanaa yaa'anii kofoodha. Sa ijoollee isin dhiira moo dhalaan jee? Dhalaadhaa jaan. Abaadir jedhanii mana tokko sol hin jiru gaafa inni achi waa qaraasisuu sani. Dhalaadha jaan. Duuba huccuun isin yaatanii tun huccuu dhiiraati, maaliif akkanaa jennaan, osoo amma girgiriin takka taatee namni huccuu dhalaadhaa uffate ni baya je'aniiyu, mana keenya tana malee hin jirtuu naan jette takka. Waan uffannee baanu hin qabnu jette, tanuma qabna nuti, huccumaa manumaa'u tanuma jijjiirranna turre irraa kalee miti. Amma guyyaa irraan guyyarraan guyyarraan waanuma jijjiiramu malee maqaadhaaf uffattee yaati, qullaadha immoo tuun jalaa ol fixxee awraa ulfaataa qofa dhoysan malee jala kana wanni hundi dirree teessi. Itti maxxanuudhaan haa taatu, qumxaa kaayyachuun haa taatu. Ta silaa dheeressite jedhanis qaqalloo qaamni keessaan dirree ta'a. Dhiira laaltee garta gaa ta dhalaa taate. Mee kun hoo rooba samitti hin hidhu. Halkan nama meeqaa qaaxiraa bula? Maal irratti qaaxiraa bula yoo? Wanni inni itti qaaxiraa bulu maali? Halkan qaaxiraa buluun ni jira. Wanni itti inni qaaxiraa bulu maal fa'a? Quraana Rabbiiti? Moo salaata? Maasiyaa? Haasawan taane? Waan laalamtan taane? Kanarratti. Duuba namtichi sun sababa tokkicha namticha saniitiif biyyi guutuun hoggaa rooba dhabde, keenya dillu kun rooba samitti ni hidhamoo hidhuun isiniin jee. Duuba wanni kun namtichi sun dafee ibsattare amma osoonii fi mee namni akkasii, namni hin salaanne, namni eda qaaxiraa bulte, waan akkasii ilaalaa bulte, namni salaata jamaadhaan salaanne, namni huccuu qaqalloo akkasii san jaartii isaa takka obboleettii isaa takka ilmaan isaatti bite, haa baanu keessaa osoo waliin jenne masjidni nuun namni itti nafu, namni itti nafu. Ifuma keessa deebinee akka namtichi laa yaa Rabbi na satari jeesanitti yoo deebinee waan kana goone, Rabbiin gaafa san rooba gadhiisa, irraas gaduma dhiise. Kanaaf obboleesso, nama tokkootu jaan hundi keenya dhaabbannee tawbaa mul'isuun dirqama ta'a. Gabaabdutti tawbaa gama Rabbii keenyaa deebisu deebi'uu, waan balleesse namuu ni beeka, badii harkaa qabu namuu ni beeka, tammatti jiruus tarra turees mana isaa keessa akka jiruus namuu ni beeka. Sirra namni si beeku yoo Rabbi taate malee hin jiru. Yaa Rabbi, ana almuqassiru, ana almudhnibu, walaa tafda'nii jee namtichi, yaa Rabbi, anaa akka barbaachisu hin dalayne, anaa diliin irra kutte, yaa Rabbi kiyya na satari nan qaaneysini, yaa Rabbi kiyya na sattari nan qaaneysini, yaa Rabbi tawbaa narraa qeebali. Yoggaa inni jee, Rabbiin isaa rahmata qabu, isaa araarama qabu, isaa waan gaafatan hundaaf namaa gayu, yoo itti deebi'an abooni dhiifnaa fi jee nama mari'atuun ni qaba. Namticha kana ni dhiifnaaf moo akkam goona jee bara lama ni dhiyeessa. Namticha kana rahmata ni goonaaf moo akkam, hangam kenninaaf ni ja'a. Addeela yoo kadhatte namarraan ittiin dhayitu, siifi Rabbi gidduun bana, dilii kanaatiin dalagee Rabbi naa gaafadhu jechuutti hin haajamtu. Yaa Rabbi, dilii an balleessi ni beekta, naa dhiisi jechuu qofatti sirraa, sanuma qofa sirraa fedha Rabbi. Natti himtee dilii san teessan an beekee Rabbitti si himuun hin barbaachisu. Dalayte ibsattari hin dubbatin, Rabbi keetii wajjiin yaa Rabbi jii. Naa dhiisi jii, nan qaaneessin jii, sababa kiyyallee addunyaan halaakin jii. Maa abalurraan hin dhufin, maa masjida sanirraan hin dhufin hin jiru. Shari'aa teenya keessatti sukuuka al-gufraan jedhanii tan namaa muran. Waraqaa dhiifamaa je'anii tan maallaqaa darasanyiitti namaa muranii namaa kennan hin jirtu. Balleessite gama Rabbii keetii deebi'i, nuti takkitti nuti jennu tanuma. Takkaa araarama Rabbi irraa sii fuudha, maallaqa hanganaa fidi nama jiru dhageessee ati nama shari'aa Islaamaa himu. Dhageessanii? Hin jiru, jiraachuuf illee hin taa'u. Yoo dhufellee kijibaadha sun. Wanni namni Rabbitti amane jiru dilii qabna, gama Rabbii haa deebinuu, namuu addeela. Balleessaa ifii namuu ni beeka. Namatti quba osoo hin qabne ifitti quba qabee namayyuu maaliin balleesse, eessaa irru, waajiba kamiin lafa dhiise, gama haqa Rabbiitiin maaliin balleesse, haqa haadha abbaa kiyyaatiin maaliin balleesse, haqa obboleeyyan kiyyaatiin maaliin balleesse, jaartiin haqa jaarsaa, jaarsi haqa jaartii, obboleessi haqa obboleessaa, ollaan haqa ollaa, akkasitti yoo deebi'e waan balleesse namuu ni beeka. Deebite duuba gama Rabbii kan keetii, Rabbiin si qeebala. Kanaaf galmee haarawa banuu, faayila haarawa bannee Rabbii keenya biratti galmaa'uu Rabbiin nurraa fedha. Istighfaara, baaba araaramaa, yaa Rabbi naa araarami jennee haa bannu. Safahaata kana, fuula kana haa bannu. Fuula kam? Fuula istighfaaraa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suurata Hud keessatti kiyyu, yaa qawmi jeyyan, nabiyyiin Rabbii Hud ummata isaatiin, yaa qawmi istaghfiruu rabbakum innahu thumma tuubuu ilayhi yursil السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. استغفروا ربكم، ربي خيسن أرارما خدتا. لا أنبيتشنو كان نمانجا أنبيالين أرارما خدتا سينجا. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إيغسي كما ربي ديبيا. توبا ولاغا قبدي، حقا نما yoo taate ni galchan abbaaf takkaan dhiisi jaaniin, yoo ka Rabbii taate waan balleessite san dhiisu, ittiin deebu jettee muratu, ta dabarte san akkamin irraa argamti jettee qalbiin silaalatu, ulaagaa tanaan gama Rabbii deebi'a. Gaafa akkas taatan yursil samaa alaykum, rooba isiniif roobsa, amma yeroo isin feetanitti humnallee humnatti isinii dabalayye. Aboo, yaamina Rabbi irraa garan galinaa mujrima taatanii, akkana ja'an. Ambiyoonni Rabbi akkanatti araaramatti nama yaamuu turan. Nabiyyiin Rabbi Nuux akkaan dhiyootan isinii hime sani, yaa qawm فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، ربي خيسن أرارما خلدا، ربي نسنيب أرارما، إنه كان غفارا، خنا ما ديسو تي. يا رب نو أرارم، يا رب نو أرارم.